Alhamdulillaahi jenna shukrii Rabbii mooticha ol'aanaa mu'jizaa hoggayyuu beeku waan zamanaa buufanne Qur'aanaa mu'jizaa hoggayyuu beeku waan zamanaa buufanne Qur'aanaa. Rabbii mootummaan isaa shaaramne hoggayyuu duniyaa akhiraa yaa Rabbi si malee haqaan gabbaramaan hin jiru ka biraa waan biraa lakkifne yaa Rabbi tanaafu si qofa gabbarra mootii durii qarraa tanaaf sitti amannaa mu'jizaa hoggayyuu beeku waan zamanaa buufanne Qur'aanaa haqaan gabbaramaan hin jiru si malee ati yaa Rabbi sabaatanuu kan diinii kanarratti hirba gannu dhaabi ati dandayaadha mujri asxaabi munzil alkitaabi dhiheessi qabna Rabbi waan dhabne maal qabna mu'jizaa hoggayyuu beeku waan zamanaa nu kenne Qur'aanaa alhamdulillaahi jenna shukrii Rabbi mooticha ol'aanaa mu'jizaa hoggayyuu beeku waan zamanaa. Wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan Islaamaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Har'a insha Allahu ta'ala bakki itti argamnu Baddanno, gaara mul'ataa Baddannotti argamna. Sheekan keenya qaqqaalii kanaa wajjin har'a carra tollee sheekan kanaa wajjin jiraachuudhaaf carra tollee, alhamdulillah. Borullee warra wajji isaanii wajji ka'u Rabbi nu haa taasisu. Har'a sagantaa muhaadaraatiif Baddannoo bullee amma masjida Sheekh Jamaal Abdullah irraa deeme san jirra. Masjidnis kana fakkaata. Masjidni kana fakkaata. Seenaan sheekaa gaa hoggaa as dhufan nama akka kaatii seenaan leemuun beeku san himuun deemu. Har'a eessa bishaanii jettan? Odaa bishaanii, sagantaa odaa bishaaniitiif muhaadaraa achi deemu deemna. Masjida Majlisa Urwatul Wuthqaa kajaaniin achitti deemu deemna. Kanaafuu sheekan keenya hojii irraa sheekan hedduu as jira. Sheekan warra gaara mul'ata. Dirree Dhawaa keessaa tokko nafinaa jedhanii wali qabanii as finne kun warraan tana bakka irraa yaatan sana abadan achi ziyaartan malee jedheeniiti. Kanaafuu asumaan gara sheeka kiyyaa isin dabarsiitii jira. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alayhi wasallam. Bakki jirru Baddannoo, masjida Baddannoo beekama. Masjidun Nuur, masjida sheekan meeqa keessa turanii bakka wal buusaatuma bakka tanaa deeman. Akka fakkeenyaatti Sheekh Jamaal Abdullaa Hasan, sheekh keenya guddaa, Sheekh Mahamad Jibraa'il bakka buusee asii deemanii achi jiran jechuudha. Sanii fi asitti gorree ammoo garritti deemnu immoo hoo odaa bishaanii, majlisa Urwatul Wusqaa, majlisa Sheekh Ahmad Toofiq, sheekha tafsiiraa beekamaa jechuudha. Garasitti deemutti jirra. Inshaallah ammaas ol deebinee bakka kanatti sagantaa wayii bareedduu takka godhu teenya. Yoo Rabbi jee walitti nagaa Rabbi waliin nu haa dachaasu. Seenaa dheertuu ganaa haasofna inshaallah. Hanqanumaan jechuu barbaade. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Alhamdulillaahi jenna shukrii Rabbii mooticha ol'aanaa mu'jizaa hoggayyuu beeku waan zamanaa buufanne Qur'aanaa mu'jizaa hoggayyuu beeku waan zamanaa buufanne Qur'aanaa. Rabbii mootummaan isaa shaaramne hoggayyuu duniyaa akhiraa yaa Rabbi si malee haqaan gabbaramaan hin jiru ka biraa waan biraa lakkifne yaa Rabbi tanaafu si qofa gabbarra mootii durii qarraa tanaaf sitti amannaa mu'jizaa hoggayyuu beeku waan zamanaa buufanne Qur'aanaa haqaan gabbara. Gabbaramaan hin jiru si malee ati yaa Rabbi. Sabaata nuu kenni diinii kana irratti hirba gannu dhaabi. Ati dandayaadha mujri asxaabi munzil alkitaabi. Si qabna Rabbi, waan dhabne maal qabna? Mucizaa hoggayyuu beeku waan zamanaa nu kenne Qur'aana. Alhamdulillah jenna, shukrii Rabbi mooticha ol'aanaa, mucizaa hoggayyuu beeku waan zamanaa.